يحصى له عددا ولا يحيط به الأقلام والمددا. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Irra deebi'ee hawaasa kiyya qaqqaalii fi gaggaarii kabajamoo bakkuma jirtanitti nageenya rabbiitii fi kan jalaa kan gammachuudha isin biraa jiraatu isiniin jecha ulfaadhaa, galatooma feruu keessaniifis. Wanti dubbachuu barbaade, an akka nama tokkootitti baay'ee takka miira keessallee galee, ammoo namni yeroo nama gammadaa tokko gaafa dhalatuu fi guyyaa dhalootaatii fi guyyaa fuudhu jenna. Guyyaa fuudhu, guyyaa aruuzaa akka itti gammaddan ni beeytan. Osoo silaa qaamaan inni bira jiraatte, akka yaada kootitti, akka fedhii kootitti, akka namuu akka ilmoon bilisaa takka aruuza godhattee gammachuu ishiidhaa ibsattu ani barbaade jechuudha. Haa ta'u, miyyoo tana alhamdulillah booniyyeedha. Gaafa ishiin shaadaa qabattu ittiin himatuu qaanfadha malee duraanuu jaalala ishiidhaaf qabu jalan jira. Wallaahi wallaahi, osoon itti hin himatin, osoon itti himatuu qaanfadhu markaza kiyya dhuftee, markaza kiyya yeroo dhuftu baroomsa filatteeti. Baroomsa maalummaa baroomsa markaza kiyya keessa jiru filattee dhuftee, yeroo dhuftu barsiistuun seenee hoggan barsiisee seenee xumuree fixu guyyaa tokko sun hin dubbisin jechuudha. Yoggoon irraa ba'u eebban eebbise. Eebba sana irratti namoota 3600 markaza himu irratti argame, nama 3600 jechuudha. Alhamdulillah rabbil alamin, ijoollee usularraa ilaanga tafsiiraatitti ijoollee hedduutu eebbifame. Waraqaa shahaadaatan hiruu eegale. Yeroo waraqaa shahaadaadhaa ishee hiruu, amma miyyoo waraqaa shahaadaa hire tana jaalala ishiidhaa hin qaba. Amma dhugaan iyyaaloo fuudhaa hin jeen, amma if keessatti haasa'u eegale. Waraqaa shahaadaadhaa booniyyee ol bahi fudhu jeetan achumatti dhaabe. Ijoollee irra dhiifama, dadhabbiidhaan qabaa, dhiifama naa godhaa jeetuma immoo bilbila ishiitti dawwaluu bahe. Yeroon bilbila itti dawwaladhu na jalaa kaaftee, mataan kun shirna jeega amma. Yeroo mataan kun shirna jedhu, booniyyee dhugaa jirtuun sitti madhaan jeen. Haadha kiyya. Dhugaa jirtuun sitti madhan jeen gaafa hin beeytanii ture. Si qajeelaatan ture. Laffeetin sillee barsiifadhe. Si filadhe. Sin fuudhuu barbaada. Jaalallee biraa ni qabda. Akkanaaf akkana dhugaa jirtu. Halkan 2, halkan itti aantu irraan fixadhee barii ni haadhan godhadhe akka shari'aan jettutti. Sagaleen kiyya ni jiraami. Guyyaan sun guyyaa aladaa bulchaa magaalaa Harar dawwalannee makiinaa nu ergi jenneeni makiinaa fudhannee mana qaadii dhayne. Yeroo mana qaadii dhaynu biiroon cufaadha. Sheeka fudhannee biiroon nurraa bani jenneeni nikaa hidhadhe. Yeroo nikaa hidhadhu halkan san nyaatallee hin nyaanne. Gammachuu keessa gammachurraa rabbi kiyyaaf suyuuda bu'e. Namni hoggaa ni'imaa tokko argate rabbiif galata galcha. Wallaahi, viidiyoo sanarratti hamileen viidiyoo sanarratti na cabxe, hamileen akka malee viidiyoo sanarratti na cabxe hamileen jechuudha. Kaaninan suyuuda rabbiif galata galchee miyyoo tana yaa rabbi kanaa kennite jedhee rabbiif galata galchuuf dhalaadhaaf suyuude, ustaada yeroo jalqabaatiif dhalaadhaaf suyuude bu'e naan jedhanii hamilee akka malee na cabsan. Haa ta'u garuu achirraa suuraan kun deddeemuu eegale. Feesbuuka kanarratti deddeemuu eegale. Akka malee osoo jiru haadha manaa tanallee rabbiin barnoota ishiirraa waa hedduudhaan baree osoo jiru poostii tokko maxxansee, jaalalti osoo bifa qabaatte intala warra shawaa fakkaattiin jee suuraa hin maxxansine je'eetuman dhiise. Yeroon akkas jiru barreeffama sanirraa as baqqaanaa fi miyyoo tanatti dudduulu itti maatii isiitillee jajjabeessitan, yaa booniitish hin yaadin, abshir, maatii tenteetillee akka maatii miyyummaan tunuu maatii akka meerimte akka isaan je'anitti maatii teetillee waan isaan barbaadan taanaa fi booniitii abshir, na jalaa qalbiin caphinii je'eetan miyyoo tana sossobadhee asiin gahadhee, maatillee dubbisanii, namoonni dubbisan dubbisanii, ishinillee dubbiftee akkasitti fayyan. Guyyaa isinii dawwalan haa dhufanii jetteen, silaa yeroo na cinaa dhaabbatanii aboo baga rabbi si ijaare naan je'an kanatti. Maal godhan asiin narratti duulaan kun hundi narratti gaggeeffame jechuudha. Waan hin taaneen taphatanii. Deebi'ee wanni dheengadda hamilee akka malee na cabse keessaa suuraa barnoo nama maqallee dha'ullee barbaadu namni hundi wal jalaa share godhee hamilee na cabxe amma. Yaa haadha mana tiyyaa na dhiisin jeen rabbi sodaadhu. Mee mataan kun shirna je'e. Amma of wallaalee akkan godhu of wallaalee tuman bilbiluma kanaa cufee ishittillee hin dawwallee wallahi gadan ba'atti osoon gabbee kanin sila hadiisa hin beeka. Garuu haa ta'u dogongoree natti namni edaa maalirraan baradhee namni wahitti yoo itti jabaatte itti hadhooyte malee waa ofi hin ajjeesurraan barnoota fudhadhe. Wallahi summa wallahi. Namni yoo itti hadhooyte malee jaalatee wayillee ofi hin ajjeesu dhaggeeffadha hawaasni kiyya warri as jala jirtan taate. Yoo itti hadhooyte waan keessa turre barnoota keessatti gaafa ganda qaariyaa teenyu, gaafa biddeena ganda qaariyaa teenyu sammuun teenya nu jeeqamaa turte. Barumsaanis nu jeeqamaa ture. Kara tokkoon asirratti ijoollee barsiisaa ture. Gaafa hawaasni sammuu tiyya na jeeqee na maraachu kana keessatti akka waan jaalaltii miyyootun isa maraacheetti miyyoo tanaatiitu miyyoo tanaaf jecha maraate naan jedhee namoonni waan kana hedduu narratti duulaatti turan illee ni jira. An garuu miyyoof jecha illee hin maraanne. Miyyoof jecha illee of hin ajjeefne. Dhaggeeffadha. Sammuun tiyya na tuqamuu keessa wallahi jechaa fi gochi namni natti raawwatame natti dhagahamurraa kan hanke. An amma dubbii isinitti illee hin dheeressu. Hawaasa sassafii, hawaasa bal'aa. Miyyoon tun isin malee hin qabdu. Dhaggeeffadha. Maatii tahaa fi haddara namni sagalee tiyya tana dhageessan. Amantaa Islaamaadhaa gara amantaa Islaamummaatti dhufte. Alhamdulillah waa meeqan ishii irraa baradhe anarra obsa qabaachuu ishii keessa na gorfattee ani ishuma tana of duubaa qabaachuun kun waa hedduudhaan na barsiise. Akka isheen obsa qabdu yeroo ijoollee xiyyaa walitti kaanu mee obsi abbaa mana kootii as gabbaa'e naan jettee na tasgabbeessuu na gorsuu santu akkaan hamilee natti ta'e yaada miira dheengaddaa sanirraa na fayyisee hangana na wayyeesse edaa fi arram fayyaa argadhe erga isheen na jajjabeessite booda jechuudha. Laallaa amma hawaasni kiyya wanni isinirraa barbaadu dubbillee isinitti hin dheeressu. Miyyoo tana akka na cinaa dhaabbattanii miyyoo tiyya tana haadha mana tiyyaa ta'e tana galfadhee nagaan diin kiyya barnoota diin islaamaa barachus ta'e barsiisus ta'e hawaasa kiyya akkaataa shari'aa islaamaatitti haadha mana kiyyaati wajjin jiraadhee an dogongorri akka na biratti jirus an isin kaadaa hin jiru. Hanganuman isin jechuu barbaadu waan biraa hin barbaadu. Qalbii ishiidhaatis akka narraa hin cabsine maatii tahaa fi jabaadhu ja'aani gorsa malee ittillee akka naannaarraa hin dulle isinitti dhaamsa dabarfadha. Keessaa ijoollee warri dargaggeessaa warri shabaabani haddara warri suuraa olii gadi ooftatanis dhaaba ammaan booda laal dhaaba dhiifama jechuudhaan isin gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gama biraatiin ani haadha mana tiyyaa tana wallahi abbaadhan taaf, obboleessan taaf, akkasuma wajjin abbaan manaatiin taaf, hiriyaadhan taaf, saahiban tahaaf, waa hedduudhaaf hin tahaaf jeeti. Yeroo kamuu keessatti yeroo gaddaatis yeroo bal'oos osoon ijoollee qaraasisuutan silkii laman qaba asii of biraa hin oofu. Wallahi wallahi hinnaawaa jaalachuu keessa osoon ijoollee tiyya qaraasisuu keessa hinnaawaa miyyoo tana jaalachuu keessa jechuudha. Taa'e deebi'ee imaannummaan ani qabu ergan ishii tana nikaa godhadhe haasawna na haasawu hojirra naa ooluun kiyya amma je'eeti waan natti dhagahameerra gammachuurra yeroo inni kaadhaa jechuu obboleeyyan kiyya. Dhaamsi guddaan isinitti dhaammadhu hadaraa tana akka na cinaa dhaabbattanii ishii tanas akka yeroo gabaabduu keessatti galfadhu qofan barbaada. Afwan, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza keenya Mahammad Bayyaan qaalii gaarii sabni guddaan abdatu kan muslimni qabu sihi kabajaatu siin mala. Galatoomi, baga dhuftee ummata keetiif dhugaa jirtu lafa keesse. Ummanni kan kee dogongoratti warri si faame hedduudha. Warri immoo mucayyoon tun amantaa kiristaanaarraa gara muslimaa dhuftetti hin beeknes hedduudha. Rabbiin umrii kan kee si haa dheeressu. Waliin umrii rabbiin isin haa dheeressu. Isillee rabbiin yeroo gabaabatti si bira haa fidu. Ummanni Oromoo haa si gargaaran. Obsi Kadir kiyya niin fixadhaa yaa obboleessa kiyya naa obsi yaa obboleessa tokkittuma sanaan dubbadha. Achi booda Sumayyaaf kaninaa callaa carraa akkasuma asliitti fuuftanii ummata Oromoo kanatti wanni an dhaamadhu akka Nasraatti illee feetanillee fudhadhaa feetanillee dhiisaa. Hawaasa koo namni kuni darasaa nama 200 ol nama onlaayinatti barsiisu nama osoo quraana islaamaa baratu sadarkaa tana gahe akka barnoota isaa fixeen gara barsiisummaatti dabre osoo barsiisu darasaa hedduu keessaa miciyyoo tana ta amantaa hin qabne amantaa isaatti fidee barsiifatee jabina agarraan jecha tokko hin dagatina. Gaafa waraqaa isiin eebbifamtee jabina sii arke micoon tun amantaa kiristaanaa irraa gara muslimaa dhufte muciyyoo akkana jabduu diinitti akkamitti namni diin hin qabne fuudha jeetiin garaana nyaattee osoon shaadaa ijoollee darasaa tiyyaa hiru jiru osoon shaadaa tana isiin kanin gara isii dhaqee dawwalee jaalallee ni qabda naa taatee jirtaa siin fuudhaa jee gaafadhe. Maal ture kaayyoon isaa? Mucoon tun amantaa biraarraa dhufte akka deemtee durriyyeen heerumne durriyyee heerumtii jee jeetiniif gaafadhe jee kunoo isumaan nuun jee akka isin durriyyee heerumtee hin kasaarreefin micoo tana gajjabeessuudhaaf dhaqee fuudhee jee. Yaa obboleeyyan, Dubaay jirti isiin, inni Itoophiyaa jira. Akkaan jabaadhee diin kana barsiifadhutti jaartii tiyya na gargaaraa gara biyyaatti naa galchaa isiniin je'ee jira. Ani irraa bu'ee Sumeeyyaa Tasfaayee dumaashii tiyya jaartii obboleessa kiyya Bayyaan baga nagayaan dhufte. Ituu atilleen akkasuma itti fufaa. Doktor Asliinis jira. Kadir dubbatee, Asliin dubbatee, achi booda Sumeeyyaa, achi booda Ituu Paawarii dubbata akka wal dura seenanitti. Galatoomi Asliin keenya nuu dhufuu keetiif ulfaadhu kabajami. Kadir itti fufi. Okay. Hayyee jara gurguddaan na dura jira gaa silaa isaan dubbatan bareedaa egaa carraadhaan ta'e. Wanniin jechuu barbaade tokkoffaa irratti ilmaan Oromoodha. Rabbii keenya ofirratti haa sodaannu. Muslimninis kiristaaninis waaqatti amannu sana haa sodaannu. Nuti keessattuu namni hin fuudhin har'aan tana hamilee nama cabsitee boru eessa deemuu deemta? Namni har'aan tana hamilee nama cabse, namni har'aan tana agartee qalbii nama tokko akka malee rifachiise, abadan Rabbiin harka isarra deebisuuf malee numa nafu. Kanaafuu dubartii taates dhiira taates har'a waan kophaa jirtuuf ka nama keessa gadi hin baane sitti fakkaatee teessee koomentiidhaan harka kee kanaan balaa ofitti hin bitin. Tarii ammaan tana waa ta'uu dhabdee si dhukkubuu dhabee yookaa fayyaa waan qabduuf yookaa waan agartee waan barbaaddu harkattee amma harkaa qabduuf boru ka dhabdu sitti fakkaachuu dhabee har'a hamilee nama obboleessa keef obboleettii kee hin cabsin. Inni biraa ustaazni keenya kuni namoonni hedduun inni wallaalaadha jaaniin. Wallaalaa ta'uu dhabuusaa ragaa guddaan iimo irratti akka ustaaza kamiyuu ustaaza kam caalaa namni darasaa qabu waggaa 2 guutuu namni ijoollee tana nama dhibbaa ol wali qabee har'aan tana nama lamaa sadiiyuu ijoollee ofiitu wali qabanii yeroo deemuun hin dadhabame kanatti nama dhibbaa ol wagga waggaan eebbisee diinii Rabbii barsiisaa jiru online irratti. Huruufa irraa kaasee hanga tafsiiratti. Eeysaa fida beekumsa kana yoo nama wallaalaa ta'e? Lammaffaa irratti akka inni nama beekumsa qabu ta'e muftii biyya teenyaa Sheekh Muusaa Suwaalaatu darasaa isaa faadha isaan ragaa beef namni kun jechuudha jara keenya. Inni biraa akkuma beektani Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaafaa, Ustaaz Ahmaddiin Jabal faa namni biyyaa baase gaafa duraa Ahbaashiidha ni yaadattan. Ustaazni keenya kuni beekumsa hanga qabuun namni Ahbaash dura dhaabbatee osoo hin baqatin ka ustaazni keenya eenyu Anas Maammaffaan baqatanii jarri Ahbaashii lubbuudhaan duraa ba'anii Keeniyaa fa baqatan namni osoo hin baqatin miidiyaa kanarraa Ahbaashii kokkee qabee qaanyeessaa ture namni diinii isaanii diinii gartee karaan isaanii ta'u Ustaaz Maamma Beyaan kanaa jechuudha. Dhageessanii kanaafuu Ustaaz Maamma Beyaan kuni diina hedduu kana qaba. Nuti ammoo ijoolleen Oromoo diina hedduu kana ofirratti gurbaa kana wallaallee jaraa wajjiin taanee mucaa kana hamilee cabsuun sirriidhaa jara keenya? Obsi Kadir, okay. Gaaffii gaafattee, gaaffii anaatu si bira jira, anaas si deebisa. Ustaaz Mahmud Bayyaan qaroo diin Islaami obboleessoo. Dhaggeeffadhu naa siima. Abbaan fedhe jilba jalaa dha'uuf, hamilee isaa cabsuuf, meediyaa irraa gabbuusuudhaaf, isa kana hojii ala baasuudhaaf yoo shira fedhan hojjetan, bakka nuti jirrutti duunee bannee nugusa goonee laal, nugusa goona malee abbaan fedhe qaqqabuu hin danda'u. Kana eenyu godhe? Barnoota inni qabu, dandeettii inni qabu. Kan meediyaa irraa deemaa jiru olola. Duunee banna malee alagaaf harkan bannu, hinaaftuufillee harkan bannu. Abbaa fedhe yoo ta'e nama keenya ciccinee mataa wal qabanna malee jecha wallaalaadha jedhamu san arraas dhaga'uun fedhu, boruus dhaga'uun fedhu, ani hin barbaadu. Wallaala haja'uun shira qaba. Kabajaa diin islaamaa dhabuudhaaf wallaalummaa isaati. Mahammad arra namni mataa qaqqabuu danda'u hin jiru. Jaartii isaa itti booneeti, obboleessa kiyya asliifaa jira. Hangana irra hin dubbadhu, ani useetiin jira. Okay, gabaabseetiin fixadhaa. Kanaaf jara keenya, obboleessa keenya kana dhiisaatii irraa bu'aa, du'aayii godhaaf. Sumayya. Inni biraa wanni Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Asli. Rakkanne wala dhimmi Oromoo ajandaan jaarsaaf jaartii kun waa'ee biyyaa caalaa yaachise, Rabbi akkana nu godhe. Ustaaza, baga deebitanii. Ani dhugama Rabbii dubbachuuf yoo ta'e, ustaaza ka Ustaaz Muhammad wajjin amma yeroo jalqabaa argaara. 16, 15 keessa gaafa Yaman ture, sheettaajuu jennaan hiriyyaa kiyya tokko jira, nama sheekati. Yeroo tokko tokko akka qoosatti anuyyuu hin dubbadha ture miidiyaa irratti. Sheeytichi kun erga dhalate nama diin keessa ture, dubartii ijumaanuu argee hin beeku. Jaartii fuudhee Ramadaana keessa gizee jaartiin karaa kanatti Abdulqawiin qabee mana hidhaa kanatti jawaazata Yamanitti illee hidhamtee Ramadaana keessa baafnee in yaadadha. Nikaa goone, mucaan ijoollee shaffilaatii wajjin galanii ka wajjin galan. Amma gizee jaartiin wal dubbiseetiin hin gabba'u, kalee lamaan qabatee harkaan ciniinnatee mucaa waliin galan kana laale, maammaa jedhaniini Yamanitti. Maal taatan sheekota jennaan, "I am so sorry," jedheen, baay'ee gadda waan akkana mi'aan waggaa 7 guutuu waliin galee na dhoysuu keetitti jedheen. Innaa maal jechuu barbaadeti, nama waggaa 7 guutuu waliin ture mi'aa jaartiin qabdu dhoysuuf jechuudha qiimii itti qabate. Faaxee binti Islaam tana mute godhi, Nasra tayyaaba. Kallaani amma achumaan isatti aaree wajjin galle mana kiraa, halkan dalagaan gizee isaa jatti dalagarraa galu, wallahi saloonii gubbaa dhaabateetiin du'aayii godhaaf jaartii ufii tana. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, akkasii na gammachiiftetti Faaxumaa tiyya tana naa gammachiisi jedhan. Amma Faaxumaan sun I think Riyaadin jirti natti fakkaata. Maal jechuu barbaadetti, ilaa qoosaa miti, ani seenama dhugaa isinitti himaara. Halkan halkan gizee an galu dhaabbatee saloonii gubbaa suduuja bu'ee jaartii ufii tanaa du'aayii godha. Maaluma kiyya taaf isiin na gammachiifte, akkamitti gammachiisa jedhee. Akkasumatti namoonni yoo san miidiyaan akkana TikTokiin hin dhufne, namni keenya hedduu gara Facebookii hin dhufne jette jette makanaan wal lolchiisanii aarimaan, wallahi dhugaa Rabbii, shayitichi sun rifatee nama biraa biratti argee hin du'e jechuu, hin kufee, dhaabatumaa rifatee kufee mana yaalaa Mujta'ifa Jumuurii ka kunoo ijoolleen Yaman jiran hin beekanii, achitti nafseen isaa keessaa baate jechuu. Namni sun nama sheekati, nama guddaa, sheettaaju jedhaniini. So maal jechuu barbaade, namni sheekaa jara keenna yoo waan tokko isinitti himu, amala ofii isinitti himu. Jalqaba irratti wanni beekuu qabdan, yoo wanti kun halaala haraama jedhee sitti hime, waan ofii isaatii uume sitti himaa jiru. Namni diin Rabbii qomaa qabu tokko diin Rabbii kitaaba hadiisa Rabbii ka qara'eef diin Rabbii sitti himaara malee amala ofii sitti himaa hin jiru. Tokkoffaa dhaloonni ammaa kun akkasitti accept godhuu qaba. Amma ishee Bayaan Asli TikTokiin fayyadamin, TikTokiin haraamaa jedhee yoo ofii fayyadame, maftuuno diin Rabbiin natti hime, ani yoo ta'e hin fudhadha, inni yoo fayyadamellee dhimma isaati, waan barate natti hime. Tokkoffaa akkasi fudhachuu qabdan. Sini galee? Akkasitti fudhanna. Namni waa beeku yoo sitti hima, nama abbaan fedhe, yoo namni durriyyeen fedhe ka hadiisa beeku natti hime, wallahi irraa fudha. Because ati maan qajeelle, ati maan akkana hin taane hin jedhuun, waan beeku natti hime, waan ani hin beekne natti hime waan ta'eef. Tokkoffaa karaa kanaan haa laallu. Inni lammaffaa mootu ustaaza keennaa akka yaadatti ka'an ustaaza kana galtii kiyyarrallee hin dhufanii, du'aa'ilee naa godhaa turanii, gaafa maazariin dhukkubullee baay'ee booyanii, nama garaa laafuudha. Sheeyni kun nama yoo du'aa'ii namaa godhu boo'ee du'aa'ii namaa godhuudha. An samoonii ustaazota isatti dhidhiyaatanillee, Abu Sabraddiin faallee karaa keessaa bilbilee gaafataa ture. Nama Sheek Muusaa Su'aalaa irratti qara'ee.